Wajjirri carraa hojii uumuu fi ogummaa magaalaa Adaamaa hojii dhabdoota bara 2018tiif leenjii marsaa jalqabaa yaadama qorqalbii biizinasii irratti kennuuf eegale. Leenjiin kennamus yaadama qorqalbii biizinasii fi mira akkamiitiin hojiitti seenuun haala danda'amu irratti leenjii kennamaa jiru ta'uun ibsamee jira. Leenjichis walta'iinsa waajjira carraa hojii uumuu fi ogummaa magaalichaa fi koolleejjii pooliiteeknikaa Adaamaatiin guyyoota 3 kan kennamudha. Itti gaafatamaan waajjira carraa hojii uumuu fi ogummaa magaalaa Adaamaa Obbo Abdulqaadir Xayyibuu hojii dhabeeyyii aanaalee fi kutaa magaalichaa hunda keessaa filataman 60 oliif leenjii jalqabsiisa ogummaa fi qorqalbii biizinasii irratti leenjii kennamaa jiru ta'uu kaasan. Leenjiin guyyaa irraa hojii barbaaddota akka magaalaa keenyatti galmahan 60 ol leenjii interpreneurshipii fi leenjii ogummaa jalqabsiisadha. Isa kanaaf yaa'u aanota 19 irraa humna margaa jirtu kun asitti walitti qabamee leenjii keessa galee kan jiru. Humna kana leenjisneeti kan hojiitti galchinu ogummeen suni bara kana kallattii akka mootummaatti kennameedha. Magaalli keenyas Adaamaa ogummeessinu mooto jedhu qabanneeti leenjii kana kan jalqabne. Humna kana bal'inaan ogummaa gabaa irratti dorgomuu interpreneurota uumuuf nu gargaaru irratti xiyyeeffanneeti kan leenjifnu. Ara leenjii interpreneurshipii kan kenninu leenjii interpreneurshipii kan irratti sammuu isaanii kakaasna aayidiyaa biizinasii akka inni hubatu goona. San booda ogummaa filatee akka inni jedhu goona. Ogummaa filatee irratti immoo guyyaa ogummaan sun gaafatuuf leenjii kennine sartifaayi goonee COC qorree baasnaa jechuudha nama. Bara kana akka magaalichaatti industirii irratti xiyyeeffannoo guddaan hojjetamuuf kan karoorfame ta'uu kan dubbatan Obbo Abdulqaadir giddugala industirii godoo 1430 ijaaruun humna namaa 50 ol gara hojiitti kan galchu ta'us himan. Egaa bara kana toora xiyyeeffannoo kennu guddichi magaalli keenya akkuma beektu magaala turizimiiti, magaala industiriiti. Industirii irratti xiyyeeffanneeti kan leenjifnu kana. Industirii godoo gara giddugala 1435ti. Bara 30ti bara kana ijaaruuf karoorfanne. Inni kun humna namaa gara 50tti dhiyaatu nu qabata jenneeti kan yaannu. Kana malee immoo inisheetiivota qonnaa baay'inaan itti deemna bara kana gara sheedii 6400ti kan hin ijaara jennee karoorfanneetti deemaa jirru. Isa keessattis nama 20,000 sanaa ol carraa hojii uumna jenneeti kan yaannu. Pilaas magaalli keenya magaalaa turizimiiti jennee jirra. Ogummaa hoteelaa irrattis nyaata qopheessuu irrattis faast fuud irrattis humna kan leenjifne carraa bal'aa uumna jechuudha. Itti gaafatamtoonni fi qindeessitoonni aanaalee fi kutaa magaalichaa tokko hojii dhabeeyyii marsaa jalqabaatiin calallii darbaniif leenjiin kennamuu eegaluus kaasan. Leenjii kana erga fudhatanii booda ogummaalee garaagaraa irratti gurmaa'anii galuu jechuudha. Seektara qabnu, seektara qonnaa, seektara tajaajilaa fi seektara industiriiti jechuudha. Seektaroota industirii kana keessatti ogummaalee adda addaa jira, gosa hojii adda addaa jira. Kanneen keessatti gurmaa'anii qaxaramanis kan hojjetan calalluma kana keessa jiru. Dhaabbilee adda addaa wajjin immoo waliigaltee galleera jechuudha. Dargaggoonni irraa guyyaa irraa asitti argaman kun tokkoffaa dargaggoota akka aanaa keenyatti galmaanii calalamanii gara kana dhufanidha. Leenjiin irraa kun kan barbaachiseef akkaataa isaan hojii itti uumachuu danda'an irratti interpreneurshipii leenjii barsiisota kolleejii pooliiteeknikaa Adaamaa waliin ta'uudhaan leenjii akka fudhataniif. Leenjii kana erga xumuranii booda gara gurmiitti galu aanatti gad deebi'anii. Erga gurmaa'anii booda immoo ogummaa sanaanis deebi'anii immoo leenjii lammaffaa fudhatu. Amma interpreneurshipii fudhatu. Erga gurmii xumuranii booda ogummaadhaan gosa hojii isaan irratti gurmaan sanaan ogummaadhaan gad deebi'anii fudhatu waan ta'eef leenjiin kun jalqaba malee ganaatti fufu. Hojii baay'eetu jira. Diiniin koolleejii pooliiteeknikaa Adaamaa Obbo Daalee Jaamboo koolleejichi ergama itti kenname humna namaa ogummeessuu jedhuun dargaggoota hedduuf leenjii ogummaa adda addaa kennaa jiraachuu kaasan. Hojiilee bara kana fi barnootaan darban kennan keessatti leenjiiwwan ogummaa yookaan Adaamaa ogummeessuu kan jedhu mata dureen qabannee leenjii kanas seenne. Hawaasa magaalaa Adaamaa ogummeessuu jedhu. Ogummeessuu jennu ammoo namni tokko jalqabarraa ka'ee ogummaa baay'ee qabaachuu danda'a. Ogummaa tokkotti qabaachuu danda'a. Ogummaalee dabalataa qabaachuu sarara jiraataa jechuudha. Kanaaf namni waa hojjetu harka isaatiin waa hojjetu waa tuttuquu irratti ogummeessuun jennu kun akka mootuutitti bara kana qabamee barnootaan darban illee deemamaa ture. Nullee akka kolleejii pooliiteeknikaa Adaamaatitti inisheetiivii mootummaan naannoo Oromiyaa qabate keessaa tokko hawaasa magaalaa Adaamaa ogummeessuu jennee nullee qabannee jechuudha. Kan Oromiyaa ogummeessuudhaan ammoo akkaataa naannoo keenyaatiin magaalaa Adaamaa hawaasa magaalaa Adaamaa ogummeessuu kan jedhu san qaban. Ogummeessuu keessaa tokko daa'essummaa yookaan yaadama interpreneurshipii hawaasa kanaa kennuudha. Yaadama daldalaa san ilaalcha isaanii